Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa Itoophiyaan biyyoota Afrikaa birootiif fakkeenya birmadummaa fi jabinaa ta'uudhaan imala isii itti fufteetti jirti jedhan. Paatriyaarkiin Ortodoksii Itoophiyaadhaa lammiilee Saawudiitti murtii du'aa eeggataa jiraniif birmannaa gaafateeti jira. Yuukeen hulaa Hormuuzii eeguudhaaf diroonii fi jeettii dabalatee meeshaalee waraanaa biroo akka ergitu beeksisteeti jirti. Jalqaba irratti hordofaa akka turtan ijoo oduuti. Bakka jirtan hundatti nageenya isin dhaqqabu hordoftoota keenya. Waliif TV irraa oduu sa'aatii kanaa isin biraan gahaa jirra. Oduu sa'aatii kanaa kan isin himaa jiru ammoo An'uudii Muusaati. Sududumaan gara bal'ina oduutti ceena. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaadhaa Itoophiyaan biyyoota Afrikaa birootiif fakkeenya birmadummaa fi jabinaa ta'uudhaan imala isii itti fufteetti jirti jedhe. Itoophiyaan har'as akkuma kaleessaa biyyoota Afrikaa birootiif fakkeenya birmadummaa fi jabinaa ta'uudhaan imala isii itti fuftee jiraachuu isiidha. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa ibseeti jira. Tajaajilichi ibsa baasee jiruun milkaa'inoonni dippiloomaasii Itoophiyaa mirkaneessitee jirtu birmadummaa biyyaa fi dursummaa naannawaatiif gahee olaanaa taphatee jiraachuu eereeti jira. Tajaajilli koominikeeshinii Itoophiyaa keessumaa faayidaa biyyoolessa isiidhaa kabachiisuudhaan milkaa'inoota seena qabeessa Itoophiyaan galmeessiteeti jirti jechuudhaan ibsa isaa keessatti tuqee kan jiru yeroo ta'u, adeemsi tarsiimaan dandeettii keessoo guddisuudhaan akkasumas ammoo deeggartoota baay'isuu irratti hundaa'e dhageettummaa biyyattiin waltajjiiwwan idil addunyaa irratti qabdu guddisuudhaan sochiiwwan ji'oopolitiksii keessatti qooda olaanaa akka biyyattiin qabaattu taasisuu isaatis eereeti jira. Itoophiyaan miseensa BRICS ta'uun isiidha madaala biyyoota guddatan jidduutti qabdu eeguudhaan maddeen faayinaansii isiidha babal'isuu akkasumas ammoo sadarkaa idil addunyaatti sagalee murtii kennuu isiidha akka cimsattee argamtu akka taatu isii taasisee jiraachuu isaa ammoo tajaajilli koominikeeshinii mootummaa ibsa isaa kanaan eereeti jira. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaadha ibsa haala yeroo irratti kenne kanaan ammoo ichoominaa fi dandeettiin marii mootummaan hidha guddicha haaromsaa irratti agarsiisee jiru imala dippiloomaasii Itoophiyaadhaa gara boqonnaa olaanutti ceesisuudhaan faayidaa biyyattiidhaa mirkaneessuu bira dabree mirga uumamaa biyyattiin laga Abbayyaa irratti qabdus kan mirkaneessee jiru ta'uu isaa eereeti jira. Itoophiyaan walitti bu'iinsa baha Afrikaa keessatti mul'ataniif furmaata barbaaduudhaa fi walitti hidhamiinsa dinagdee naannawaa hoogganuu danda'uu isiidhaa irrattis ammoo utubaa nageenyaa fi tasgabbii naannichaa ta'uu isiitis irra deebiidhaan mirkaneeffatteeti jirti jeeti jira. Ibsi tajaajilli koominikeeshinii mootummaadhaa baasee jiru kun gama biraatiin ammoo mootummaan guddina dinagdee Itoophiyaa itti fufsiisuudhaan ulaa galaanaa argachuudhaaf murtiin inni fudhatee jiruu fi tarkaanfiin mootummaan tarkaanfachaa jiru fedhii karaa nagaatii fi qajeeltoo kennuu fi fudhachuutiin mirkaneessuudhaaf sochiin eegalame tarkaanfii ija jabinaatii fi tooftaan deeggarame ta'uu isaatis ibsi tajaajilli koominikeeshinii mootummaadhaa baasee jiru kun ifoomseeti jira. Ajandaa biyyoolessaa waggootaaf ukkaanfamee turee jiru gara dirreetti deebisuudhaan tumsa naannawaa cimsuu haala danda'uun tarkaanfiin mootummaan ulaa galaanaa biyyattiidhaa deebisuudhaaf tarkaanfachaa jirus ammoo imaamata carraa dhaloota egeree murteessuudhaaf deemamee jiru ta'uu isaa tajaajilli koominikeeshinii mootummaa ibsa baaseen addeesseeti jira. Kana cinaadhattis waltajjii dippiloomaasii dijitaalaa fayyadamuudhaan odeeffannoowwan sobaa qolachuudhaa fi milkaa'inoota misoomaa biyya keessaa gama hawaasa idil addunyaa biraan gahuudhaatiin gaheen taphatamee jirus guddummaa Itoophiyaadhaa kan mul'isuu fi milkaa'ina biyyattiin roga dippiloomaasiitiin taphataa jirtu ifatti kan agarsiisu jeeti jira. Akka waliigalatti kallattii mootummaan Itoophiyaa hordofaa jiru mul'ata ifaa Itoophiyaa jabduu badhaadhina naannawaaf jedhu kan qabateedhas jechuudhaan ibsi tajaajila koominikeeshinii mootummaadhaa kun eereeti jira. Biyyoonni guddatan hariiroo Itoophiyaa wajjin qaban cimsuuf kan heeyyaman mootummaan hormaata keessootii fi alaa ga'umsaan dandamachuudhaan ga'umsa faayidaa biyyoolessaa kabachisiisuuf qabu deeggartoota idil addunyaa
addunyaa biratti ifaan ifatti mul'atu isaatiin kan wal qabate ta'uu isaatis tajaajilli communication mootummaadha ibsa haala yeroo irratti miidiyaaleef kennee jiruun eereeti jira. Hojiileen misooma riiformii biyya keessatti adeemsifamanii jiranii fi hojiiwwan garagaraa hojjetamanii jiran hojii dippiloomaasii Itoophiyaan hawaasa idil addunyaadhaa wajjin qabdu cimsuu biras dabre Itoophiyaan akkuma kaleessa biyyoota Afrikaa irraa adda durummaadhaan dhageettii olaanaa argachuudhaan akka dursitu taasisuudhaa fi waltajjii idil addunyaa irrattis guddummaa Itoophiyummaadhaa kan mirkaneessee jiru ta'uu isaa ibsi tajaajila communication mootummaadhaa baase kun eereeti jira. Itoophiyaan har'as biyyoota Afrikaa birootiif akkuma kaleessa fakkeenyummaa birmadummaatii fi jabinaa ta'uudhaan imala isii kan itti fuftu ta'uudhaas ibsi tajaajila communication mootummaadhaatiin beekuun addeesseeti jira. Paatriyaarkiin Ortodoksii Itoophiyaadhaa lammiilee Saawud Arabiyaa keessatti murtee du'aa eeggataa jiraniif dirmannaa gaafateeti jira. Paatriyaarkiin mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaadhaa Abuna Maatiyos lammiilee Itoophiyaadhaa manneen hidhaa Saawud Arabiyaa garagaraa keessatti murtee du'aa eeggachaa jiraniif araara kadhataniiti jiru. Dureen amantii kiristaanaa kun mootummaa Itoophiyaatii fi Saawud Arabiyaa dabalatee dhaabbilee mirga namoomaa idil addunyaa garagaraa lammiilee Itoophiyaadhaa kanneen mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti hidhamanii jiraniif dubbachaa turuun isaanii eega dhaga'ameen booda ibsa baasee jiruun lammiilee mana hidhaa Saawud Arabiyaa garagaraa keessatti guyyaa du'a isaanii eeggachaa jiraniif dirmannaadha barbaachisa jeetii jira. Abuna Maatiyaas yaaddoo fi dhiphuun lammiileedha akka miidhama ifiititti ilaalame murtiin du'aa irratti darbamee jiruu fi kan lammiileen Itoophiyaa manneen hidhaa Saawud Arabiyaa garagaraa keessatti eeggataa jiran irraa kaafamuu akka qabu gaafateeti jira. Mootummaan Itoophiyaa aangoota Saawudii wajjin mari'achuudhaan lammiiwwan Itoophiyaadhaan murtii du'aa manneen hidhaa Saawud Arabiyaa garagaraa keessatti gara jabinaan itti murtaa'ee guyyaa du'a isaanii eeggachaa jiraniif dirmannaa barbaachisu akka taasisuufi qabus manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaadhaa gaafateeti jira. Paatriyaarkiin mana amantichaa Abuna Maatiyaas hojiiwwan lammiiwwan baraaruu eegalaman daran cimanii xiyyeeffannoodhaan itti fufuu akka qabus waamicha gama isaanii mootummaadhaaf taasiseeti jira. Manni amantichaa ibsa kanaanis ammoo kennaa guddaan Waaqayyoon dhala namaatiif kenne lubbuudha kan jee hoggaa ta'u aangoonni Suudiidhaatis lammiilee murtii du'aa irratti murame guyyaa du'a isaanii eeggataa jiraniif araara akka godhan gaafateeti jira. Lammiileen Itoophiyaadhaa kanneen guyyaa du'a isaanii eeggataa jiraniif mootummaan Saawud Arabiyaadhaa araara godhuudhaan adabbii manni murtii Saawud Arabiyaatiin mootummaa Saawud Arabiyaatiin irratti darbee jiru adabbiin du'aatis gara adabbii hidhatti akka isaaniif jijjiiramu ibsa baasee jiruun gaafateeti jira. Dhaabbileen mirga dhala namaatiif morman kan sadarkaa idil addunyaattis ammoo lammiilee Itoophiyaadhaa mana hidhaa Saawud Arabiyaa garagaraa keessatti guyyaa du'a isaanii eeggataa jiraniif dirmannaa barbaachisuu fi tumsa isaan barbaachisu jabeessee akka itti fufu manni amantaa Ortodoksii Itoophiyaadhaa ibsa baasee jiruun gaafateeti jira. Kanaan dura jaarmaan idil addunyaadhaan mirga dhala namaatiif falmu Human Rights Watch baqattoonni Itoophiyaadhaa 65 ta'an Saawudii Arabiyaa keessatti balaa ajjeefamuu jala jiraachuu isaaniitii fi birmannaa isaaniif akka taasifamuu qabu gaafatee ka ture yeroo ta'u lammiiwwan Itoophiyaadhaa hedduun isaanii mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti guyyaa du'a isaanii eeggataa akka jiran kanaan dura yeroo adda addatti gabaafamuun ni yaadatama. Lammiiwwan Saawudii Arabiyaa keessatti hidhaan itti murtooytee jiran hedduun isaanii mootummaan Itoophiyaadhaatiin marsaadhaan gama biyyatti deebifamaa kan turanii fi gara biyya isaanitti deebifamaa kan jiran yeroo ta'u haga ammaan tanaatitti ammoo lammiiwwan adabbiin du'aa itti murtaa'uudhaan manneen hidhaa Saawud Arabiyaa garagaraa keessatti guyyaa du'a isaanii eeggachaa jiran kan gama Itoophiyaadhaatti deebifaman tokkollee dhaga'uun hin danda'amne. Lammiiwwan Itoophiyaa jiruu fi jireenya wayyaa
qabu barbaacha gama Saudi Arabiyaatti imalan hedduun isaanii lubbuun isaanii balarra buutee ka jirtu yeroo ta'u lammiiwwan hedduun yeroo ammaan tana mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessa guyyaa du'a isaanii eeggataa kan jiranis jaameeti jira. Mootummaan Itoophiyaadha lammiiwwan hidhaa jiran hedduu deebisaa turus ammoo haga ammaan tanaatitti mootummaa Saudiitiin wal dubbachuudhaan lammiiwwan biyyattiidha kanneen guyyaa du'a isaanii manneen hidhaa Saudi Arabiyaa garagaraa keessaa eeggachaa jiran kan gama biyyatti deebise kan hin dhaga'amin ta'uun isaa ni yaadatama. Itoophiyaan shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa keessummeessuuf qophaa'ummaa kan qabdu ta'uu isii ibsiteeti jirti. Itoophiyaan qophaa'ummaa shaampiyoonshippii Ultimate kan 2028 fi shaampiyoonaa addunyaa kan 2031 keessummeessuuf qabdu hooggantoota federeeshinii atileetiksii idil addunyaatiif mirkaneessiteeti jirti. Ministeera aadaa fi ispoortii Shaawit Shaankaadha hojii raawwachiisaa olaanaa federeeshinii atileetiksii idil addunyaa Joon Roodirigoodhaa fi daayirikteera caalbaasii dorgommiiwwan ispoortiidha Maark Hiraast wajjin mari'atanii ka jiran hoggaa ta'u marichinis ammoo gaafii Itoophiyaan shaampiyoonshippii Ultimate 2028 fi shaampiyoonaa addunyaa 2031 qopheessuuf dhiyeessite irratti kan xiyyeeffate ta'u Nisa ibsameeti jira. Shaawit Shaankaadha wayita kana Itoophiyaan dorgommiiwwan kanneen dabalate dorgommiiwwan ispoortii idil addunyaa biroo qopheessuudhaaf dandeettii qabaachuu isii eerteeti jirti. Mootummaan dorgommiiwwan atileetiksii qopheessuudhaaf fedhii olaanaa qabaachuu isaatis ministeerri aadaa fi ispoortiidha ibsee ka jiru hoggaa ta'u hojii raawwachiisaa olaanaan federeeshinii atileetiksii idil addunyaadha Joon Roodirigoodhaa fi keessummoonni isaanii ammoo gama biraatiin kutannoo mootummaan Itoophiyaadha taateewwan ispoortii qopheessuudhaaf agarsiifateef galateeffataniiti jiru. Marii kanaan boodas ammoo istaadiyeemii Adee Arbabaadhaatii fi bu'uuraalee misooma ispoortiidha kanneen magaalaa Finfinnee keessatti argaman kanneen biroo akka daawwatanii jiran ragaan ministeera aadaa fi ispoortii irraa argame ni ifoomsa. Antonio Guterres Afrikaan mana marii nageenyaa keessaa teessoo dhaabbataa dhabuun haqa maleessummaadha jedhan. Afrikaan mana marii nageenya mootummoota gamtoomanii keessaa teessoo dhaabbataa dhabuun isiidha haqa maleessummaa dhaabbilee nageenya idil addunyaa kan calaqqisiisudha jedhan. Barreessaa olaanaan mootummoota gamtoomanii Antonio Guterres kana kajaan ammoo konferansii 10ffaa gamtaa Afrikaatii fi mootummoota gamtoomanii wirtuu gamtaa Afrikaa tan taate Finfinneetti geggeeffamaa jiru irratti hoggaa ta'u Antonio Guterres wayita kana akka jaanitti yoo ta'e walitti bu'insa hir'isuudhaan guddinaa fi badhaadhina mirkaneessuudhaaf carraaqqiin Afrikaan taasisaa jirtu kan dinqisiifatamus jechuudhaan dubbataniiti jiru. Naannoo daldalaa bilisaa dabalatee inisheetiiviiwwan adda addaa Afrikaan fuulduratti tarkaanfachiisaa jirtu kan dinqisiifatan barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antonio Guterres Afrikaan sochii addunyaa keessatti gahee olaanaa akka qabdu kan hubatan ta'uudhaas jala sararuudhaan ibsaniiti jiru. Afrikaan seenaa fi hojmaata addunyaa haqa maleessa ta'een miidhaan isirra gahee jiru sirreessuudhaaf carraaqqii gootu deeggaruudhaafis kutannoo qabaachuu isaanii barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antonio Guterres himaniitu jiru. Waraana addunyaa lammaffaa booda yeroo biyyoonni Afrikaa hedduun gabrummaa jala turanitti dhaabbileen idil addunyaa hunda ardiin Afrikaadha mana marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti teessoo dhaabbataa akka hin arganne godhuun isaanii sirrii akka hin taanes barreessaan olaanaan dhaabbatichaa Antonio Guterres himaniiti jiru. Rakkoolee Afrikaa furmaata Afrikaatiin hiikuudhaaf inisheetiiviiwwan jalqabaman deeggaruun barbaachisaa ta'uudhaas barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii marii gamtaan Afrikaatii fi dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Finfinneetti taasisaa jiran kanarratti himanii ka jiran hoggaa ta'u barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii toomsaa Afrikaadhaaf taasisan cimsanii kan itti fufan ta'uu isaaniitis eeraniiti jiru. Afrikaan albuudota murteessoo ta'anii fi dinagdee magariisaa irratti humna guddaa akka qabdu kan eeran Antonio Guterres qabeenya isii irratti soona dabalataa uumtee haala gabaa addunyaa irratti itti dhiyaatu uumuun barbaachisaa ta'uu isaatis
barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutereez eeraniiti jiru. Yuukeen ulaa Hormuuzii guudhaaf diroonii fi jeetii waraanaa dabalatee meeshaalee waraana biroo akka ergitu beeksifteeti jirti. Yuunaayitid Kingdom sochii dooniiwwanii naannawaa ulaa Hormuuzitti taasifamuu fi ulaa Hormuuz qaxxaamuruudhaaf taasifamu eeguudhaaf jecha ergama waloo qophaa'e irratti dirooniiwwanii fi jeettiiwwan waraanaa akkasumas ammoo dooniiwwan waraanaa garaagaraa dabalatee akka gamas ergisuudhaaf jirtu beeksifteeti jirti. Ministeerri ittisaa Joon Eeliidha kora ministeerota ittisaa kibxata dabre UK Londonitti geggeeffame irratti biyyi isaanii meeshaalee waraana garaagaraa eegumsa ulaa Hormuuzii wal qabatee taasifamuuf erguudhaaf akka jirtu beeksisee ka jiru waggaa ta'u biyyoonni idil addunyaa garaagaraa ulaa Hormuuz cufamuu hordofee adeemsa galaana idil addunyaa eeguutiif ulaa Hormuuz ulaa sochii dinagdee addunyaatiif akka murteessoo taate tan eeguudhaaf taasifamu irratti hirmaatuudhaaf jecha biyyi isaanii meeshaalee waraanaa garaagaraa gamas erguuf akka jirtu eeraniiti jiru. Bobbiin humna galaanaa Yuunaayitid Kingdom fanjiiwwan galaana keessaa adda baasuudhaaf meeshaa gargaaru bidiruuwwan dirooniidhaatii fi hordoffii qilleensarraa taasisuudhaaf jeettiiwwan waraanaa garaagaraa kan dabale ta'uudhaas ministeerri ittisaa London kun eeranii ka jiran waggaa ta'u ministeerri ittisaa UKdha Joon Eeliin akka jaanitti yoo ta'e biyyi isaanii ergama ulaa Hormuuz eeguu keessatti hirmaachuudhaaf gamasitti meeshaalee waraanaa erguudhaaf kan jirtu ta'uu isaanii jala sararanii ibsaniiti jiru. Ulaa Hormuuz eeguudhaaf biyyi isaanii kutannoo qabaachuu kan himan ministeerri ittisaa UKdha walgahii biyyoota ergama ulaa Hormuuz eeguudhaa irratti fuulleeffachuudhaan ministeeronni ittisaa biyyoota idil addunyaa hedduudha UK Londonitti walgahuudhaan mariirra ka turan yeroo ta'u ministeerota ittisaa biyyoota 40 kanneen UK Londonitti walgahuudhaan ergama ulaa Hormuuz eeguu irratti hirmaachuudhaaf mari'achaa jiran keessaa biyyoonni hedduun gamasitti meeshaalee waraana garaagaraati fi humna waraana isaanii dabalatee erguudhaaf kan marii taasisanii fi kan waliigalaa jiran ta'uun isaanii ibsameeti jira. Kanas haa ta'u san Teeraan ammoo biyyi kamiyyuu taanaan ulaa Hormuuz kan nageenya isiitiif cuftee fi kan tarsiimoodhaaf jecha cufatte kanatti kan ergitu yoo taate misaayila Teeraan irraa furgufamu jalaa kan hin baane ta'uu isiidha akeekkachiifteeti jirti. Teeraan dinniina cimaa kana kakannite ammoo UKdhaa fi Faransaay dursuudhaan gamasitti waraana erguudhaaf qophiitti akka jiran beeksisaa wayita turanitti yeroo ta'u biyyi warra Pershiyaanotaa tun biyyi tamiyyuu taanaan gama galaana Pershiyaatitti dhimma ulaa Hormuuziin wal qabate waraana isaaniitis taanaan meeshaa waraanaa ka ergan yoo taate Teeraan obsata kan qabdu jechuudhaan hawaasa idil addunyaatii fi biyyoota garaagaraa akeekkachiisa olaanaa dinniina irraadhuma kenniteeti jirti. Ameerikaan gama isiitiin Teeraan irratti dhiibbaa dinagdee olaanaa godhuudhaaf jecha dooniiwwan ulaa Hormuuz qaxxaamuranii fi ulaa Hormuuz seenanii ba'an irratti uggura darbitee ka jirtu yeroo ta'u addunyaa irratti ulaan akkaan murteessoo taate tan bobaan dhibbentaa olaanaadhaan keessa qaxxaamuruu fi kan geejjibni addunyaa teenya irra caalaan keessa qaxxaamuru akkasumas ammoo ulaan sochii dinagdeetiif akkaan murteessaa taate ulaan Hormuuz sababa tarsiimoo waraanaatiif Iraaniin eega cufamtee asitti raafamni dinagdee addunyaadha akkaan sadarkaa sodaachisarra ga'eeti jira. Biyyoota sababa ulaan Hormuuz cufamteef dinagdeen isaanii jalaa jeeqamte kan sadarkaa idil addunyaa keessa Itoophiyaan biyya takka yeroo taatu dinagdeen Itoophiyaadhaatii fi boba'aa dabalatee geejjibni Itoophiyaa hedduun sababa kana jeeqameeti jira. Biyyoonni Afrikaa Awurooppaa fi biyyoonni idil addunyaa hedduun biyyoota bahaa jiddu galeessaatii fi bahaa fagoodhaa dabalatee sababa Iraan ulaa Hormuuz kana cufteen dinagdeen isaanii hurgufamaa ka jiru yeroo ta'u Itoophiyaa keessatti ammoo sababa ulaan Hormuuz cufamteef jecha gabaan boba'aadhaa jeeqamuudhaan biyyattiin rakkoo geejjibaatiif saaxilamtee jiraachuun isiidha kan yaadatamuudha.
Egaa hordoftoota keenya miidiyaa keessa waliif TV irraa oduu isin biraan gahaa turre kanumaan raawwadheetii jira. Sagantaalee fi qophiileen waliif TV kaafan itti dhufanii yeroo gaarii qabaadhaa. Galatoomaa fayyadaa.